Yommuu gugiin baala raastu, baala raastu, soofeen addeessa rigaa koo. Garuu mee du'e koo, ati maaliif akka kee duriitti naa wajjin kolfitee garaa ama keerraa fudhattee naa wajjin hin taphattu? Maal kolfii taphachaa jiru asitti mul'achaa jiru? Kolfi kee inni duriitiif kolfi kee inni ammaa tokko miti. Kolfa kee ammaa keessatti gadda guddaan argaa jira. Wanta ati abdiirra kaa'atte tokko si jalaa fashalaa'ee beekaa? Amma irraatti illee na mudatee hin beeku, garuu abdii gosa adda addaa jira. Eeyyee, inni dhugaa keeti, garuu abdiin gosa adda addaatu jira, sirriidha. Wanta ati aarsaa kaffaltee fi kunuunsaa jirtu tokko dirqamaan dhabdee beektaa? Ana irratti illee ta'ee hin beeku, garuu hiriyoota koo irratti akka inni ta'aa ture nan beeka. Achi garagaltee du'e koo. Wanta ati namarratti dhageesse jaalallee kee irratti sin ta'eemu. Wanti taasaa jirtu hundumti isaa kun naaf hin galleen. Wanti hin beekne maaltu jira? Wanti si dhiphisu maaltu jira? Siinis dhiphisaa jiraachuurra, ofii koos dhiphachaa jiraachuurra, har'as itti himee obbaafachuun qaba. Maaloo daatii, yoo natti himte maal ta'a? Maalidha kan inni dhiphadhu? Natti himi. Wanti si hin hubanne maaltu jira? Natti naartu miti. Nan dhiistu miti. Natti hin jijjiiramtu miti yoon sitti hime. Ayyoomiyyuu si hubachuuf qophiidha. Maaliin si dhiisa? Maaliin si taara? Promise? Eeyyee, promise. Tolee erga jette. Hin yaadatta yeroon torban tokko marsaa laguun na dhukkube siin jedhee ciisaa ture sana, atillee deemi ilaalami naan jettee turte? Eeyyee, na yaadadha. Maaltu ta'e itti fufi kaa? Yeroo sana marsaa laguu kootu hin taane, wanta umurii koo guutuu akkan inni irratti ta'uu hin barbaanne inni irratti ta'e. Maal dhiphistaati? Maaliif bukkee naannofta? Natti nimtuu addas baastee. Galgala irra ture. Ashaboon dhibeennaan bituu ba'e. Gurbaan tokko jira, gurbaan hin jaallanne ni jaallatu. Tole. Duubaan ukkaamsanii makiinaa isaa keessa na kaa'e. Lafan hin beeknetti na geesse. Of wallaale. Gaafa baru garuu durbummaa kun irraa fudhateera. Soba ta'uu qaba. Kun hundumti isaa soba ta'uu qaba. Soba miti? Soba miti, da'oo dhugaadha. Kan gammachuu koo irra taa'e kanadha. Kan isin dhossaa ture kanadha. Kan abdii koo dukkaneesse kanadha. Du'i, du'i. Du'i, du'i, na galaafattee, anaan na galaafattee teessaa. Akkasitti na jaallatti jechuudha, achi deemaa kana goona dhoste. Tu si ta'e maal goota? Tu rakkoon kun sirra ga'e maal goota? An jaalladheen iddoo koo humnaanidha miti. Wanta tokko iyyuu hin godhu. Kana booda garuu ija kootiin si arguun barbaadu. Akkanatti hin bilbil, akkanatti hin barreessine. Isa dhumaa sitti meeraan. Da'oo koo. Gannarii sanaan. Maal egaa, waadaanaaf galteettaam, na dhiistee hin deemin, sin jaalladhaan keessa. Utuu waan barbaade ta'e sin dhiisuun kee ammuma kanadha. Afaan kee narraa qabi. Na dhiistee hin deemin, da'oo. Afaan kee narraa qabi. Maal egaa? Dukkanaan hin deeminii, abbaa argite wajjin hin haasinii, adda baafadhu, balaa sirra bu'aa jira. Isii meeqa sitti meera? Ayyaanni bakka. Gannarii sam. Maal egaa, na dhiistee hin deemin. Waan barbaadetu ta'e sin dhiisuun kee ammuma kanadha. Kachi lafaa. Ishi. Atis dhugaa qabda, anis dhugaa qaba. Atis jaallattee akkas ta'an jirtu. Utuu waan barbaade ta'eeti haala kana keessatti na dhiistee hin deemin. Utuma si bira taa'uun koo si dabbaru, ayi dhufee si bukkee taa'u. Of ajjeesuyyuu barbaadeen ture. Tokko lubbuun na marare. Lammaffaa immoo situ na marare. Haala kana keessatti utuu waan tokko sitti hin himin yoon lubbuu koo irratti murteesse. Baay'ee miidhamta. Amma garuu waan hundumaa sitti himeera waan ta'eef of ajjeesuuf qophiidha. Do'ii koo teessoon hin cima. Do'ii waan tokko sitti hima. Miira keessa jiru. Haalan keessa jiru naaf hubachuu qabda. Yoon si arrabses, yoon si loles naa hubachuu qabda. Miidhaan sirra ga'e akka wanta inni narra ga'e sammuun koo amanee fudhateera. Isa darbe yoo miti sammuun itti cabaa jirtu amma sammuun kootti na dhukkubaa jira. Sin jaalladha. Garuu immoo amma yeroo murtaa'aa ta'e tokko naaf obsuu qabda. Amma gaafa si bilbilu Lakki, lakki hin ta'u. sitti miira. Guyyichi yoomi? Sobdeen irraa fagaachuuf miti. Guyyichi amma guyyaa gaafan sii bilbiluutti siin jedhe sitti miira. Akkan baay'ee siif yaadu hin dagatiin. Amma garuu sammuu koo yaallachuu barbaada. Dhageesseetta miti? Kai deemu. Gali mana. Haalumaan na dhorkee yeroo sanii. Yesuus. Dhiifama naaf godhi addumaanii. Badiin koo gurguddoodha akkaanii. Dhaqee dubbisuu. Takkaa sii bilbilutti immoo waaqa koo maaloo na gargaari. Wayyoo hin taa'eem. Waan barbaade ta'u dhaqeen dubbisa. Bilbiluu fi yoon ammoo immoo bilbileef hin ta'u. Balleessaa ishee kaleessaa irraa barachuu dhiisuu dandeessi. Dawoo koo Maaltu si fide? Amma gaafan si bilbiluutti na bukkeen dhufiin sin hin jenneen. Jaalala kee. Jaalala kee? Ec. Hin beektam dawoo koo. Guyyaa tokko sin argin akkan hin oolle. Har'a guyyaa 4 guunnee. Ani immoo si arguu hin barbaanne. Ija kootiin iyyuu si arguu hin barbaanne. Amma gaafan si bilbilutti na bira hin dhufinii siin jedhee sitti himeera. Moo sadhuma akkan sirraa adda ba'uu barbaaddeeti? Gaafan sirraa adda ba'e akkan jireenya addunyaa kanaa dhaabuun beektu maati gonkumaa waa'ee adda ba'uun haasayin. Kanaaf amma guyyaan gara jireenya keetiitti deebi'ee dhufutti na biraa beenu. Mbi. Tokko na biraa deemi. Lama na biraa deemi. Sadi na biraa deemi. Deem. Yoo boodaaf nagaadhaan na wajjin jiraachuu barbaadde amma deemi. Deemi! Iddoo akkamitti akkas naan jetta? Si malee jiraachuu akka hin dandeenye beekta miti? Mee bakka koo buusii yaadi. Utuun hin beekin, utuun hin jaallatin hin dhaabu. Dhiifama naaf godhi. Sagaleen kun ammaaf sagalee nama addunyaa kanarra hin jirre natti fakkaataa jira. Deemi na bukkeedha. Deemi! Hin deemu. Hin deemtu? Hin deemu. Kana booda sagalee koos hin dhageessu, ija keetiinis nan argitu. Naannoon jirus hin dhuftu. Anatu biyya kanaa sii ba'a. Tasgabbaa'ii hamman guyyaan tasgabbaa'utti na eegi jennaan sitti ulfaate miti. Sitti cime sitti ulfaate. Ergiin gaafan sitti meetti na jibbite miti. Sagalee koos sagalee nama du'aa sitti fakkaate miti. Guyyaa irraa kanatti garuu hin gaabbita. Erga sagaleen koo sagalee nama du'e sitti fakkaate. Kana booddee immoo sagalichi iyyuu du'eera. Yoo ekiraam koo iyyuu baay'ee si jaallata. Dai! Dai! Maaltu si hafe? Homaayyuu. Ati maaliif garuu haalan keessa hubachuu hin dandeenye? Si hubadheera Amdoo. Nama guyyaa tokko sirraa adda ba'ee buluu hin dandeenyetu. Guyyaa 4 sin argin ooleem. Amma immoo tasumaayyuu jaan sin argachaa jirta. Mee kana caalaa akkamittiin si hubadhu? Gaaffii jaalalaa kee sii deebisuu hin danda'u. Sadarkaan jaalala keenyaa kanarra jira siin jechuu hin danda'u. Garuu immoo akka nama nama jaallatu tokkotti namummaadhaaf guyya guyyaatti daqiiqaa muraasa si argee si bukkee nan taa'a. Garuu akka koo dirree immoo firii ta'ee haasa'uu hin danda'u. Akkuma barbaadde godhi. Maaliifi? Garuu samma jette dhiisi. Himbii. Da'oon kee immoo si jaallata. Doyin kee baay'ee si jaallatti. Dhiphatee du'eera maal abbaa koon godhaa. Uff. Da'o, Akka du'i. Akkam nagaa keeti? Nagaa gooti. Noori kaakattuu taa'i. Lakki waan sitti himuu dhufe wayitti na ariifachaa jira. Har'as waan biraatti naa dabaluuf moo waa'ee maalii haasa'uufidha? Ayi waan biraa miti. Atis na hubachuu waan hin dandeenyee fi deemuufan jedha. Sammuu koo boqochiisuun barbaada. Kanaaf jedheen sitti himuu dhufe. Qoosaan kana fakkaatu kun maalidha? Gabaabaatti akkuma deemu sitti himuun dhufe. Eessa dhaquufidha? Yommuu gugiin baala raastu, baala raastu. Soofeen addeessa rigaa koo, rigaa koo. Yommuu narraa tokko yaaddu yamichuu koo maalan balleesse hiriyaa koo hiriyaa koo. Haguuggadhu laga ciisii ganda ciisii. Hidhaan harrii wadaroodha wadaroodha.